sa'aatiin giiftii sii kennina keenya kanaanii miti kan hirmaannu jedhanii achitti yoo mari'atan agartee asitti immoo maakii bira yoo dhufan maal jedhanii isin lamaanuu hiriyoota kiyyaanii isin daawwadhaa jedhanii. Taphichi yoo irratti mari'atamu yoon taa'ee ilaalu tapha salphaa natti hin fakkaanne har'a ganama jechaan iyyuu jira beektaa keessammaa hin mari'annee dhimma jedhuuf nuti giftaroonni Oromoof namoonni muraasaanii mari'atanii waan yaalamu natti hin fakkaatu. Haa ta'u immoo dubbii hin dhiifnaa keessaa miti kan gallu nuti maalirra jirra maal godhaa jirra hangam qophoofne Oromoon of qopheesse taanaan tapha kanaa miti kan kanaa oliitu hin mo'ama garuu tapha aslii tapha saniin dura turan akkasitti hin laallamne taphni kun akkasnatti hin fakkaatu sanirra waan baay'ee ulfaataadha. Kaleessa taa'ee dhaggeeffachaan ture isaan yoo mari'atan isa kana giftaroonni Oromoo walitti dhuftanii keessanis haa ta'u asirratti sirriitti mari'attanii itti yaaddanii qophooftanii taphnichi tapha salphaa miti salphaallee natti hin fakkaatu. Waan dhagayeetu jira kaleessa isaa yoo mari'atan achi jala taa'een dhaggeeffachaa ture. Taphichi tapha xiqqaa miti. Biree waan akkasii moo yoo akkanatti aanfirraa dhiisuu deemasi galii maaliifi? No. Waan baakishinarraa fudhisi. Waa'ee dhiisuu miti. No. Anamma akka kiyyatti murtii dhiisuurra ga'een jira maaliif uummanni kiyyas uummata Oromoo hamileen isaaniitis caburra. Namoota hedduun na daawwata hamileen isaanis cabdee hamileen kiyya caburra yoo hafe yoo mini masjid. Sodaatinis sodaa. La amma Oromoo yoo kaatee irratti ammaan kana mari'atte jijjiiramni dhufuu ni danda'a. Ani beektee haadhii sun jaana kayyatti sodaatan haajaan naanaa jaan guyyuma takkitti naan jaan. Maal jedha akkanan jaan yoo dhiisees natti tola. Murtee dhiisuurra ga'ina amma namootatti sheer godhaatii namoonni gurguddaan isaa dhufanii irratti haa mari'atan. Dhaggeeffadhaa yeroo tokko. Ati taphachuun kan maakii ati taphachuun kan hamilee uummata Oromooti. Yoo mo'amtellee uummata Oromoo marraa lammeeffachuun marrataanii hoggaa taphattan hamilee isaanillee ni addaan. Anta sanitti wanni jira. Ani mooraalii fayya rakkoo miti. Garuu namoota hedduun na jaalata. Namni na jaalatu kuni akka gadduun barbaadu si galee saniifuu mooraalii khiyyaanan cinqaan. No, asitti. Easyidha. Asitti kalas wanni ati yaaduu qabdi. Kun amma geemiidha akkasii gala. Wama hundaanuu. No. Geemiidha. Oromoo isin akkasitti laaffistanii ilaalina yeroo nuti dhufnee waan dhageenye tokko isinitti himnu nurraa fudhadhaatii namoota mariisistan yoo qabaattan mariisisaa. Geemiidha. Ayinoo geemiidha hin beekna hundi keenya. Micayyoon tun afaan Amaariffaa sirna asirratti hangam akka isheedhaan mormine maal jedhan beektaa Amaariffaan isinitti hima. እሷ ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ ነው የምንሰራላት አካኑ በጃኒ በር ሞአሙን እሺ ሞአምቴ አናቱ ሙቤ ገስቲ ነመቴንጂ መለያቲ ሙቤ ነመብቴ ምንድነው መርፌ ወራነቹ እንደሜ ወሎ ቤሪ ሲቱና ቢልቢሌ ሲላ ታው መላ ሙቤ ولا دقي فنو مبي لا دقي ما سرت وني اقل واجو قرت يا مشاشي دبتي جتي نما براسي اسلامني اكسر انا عارف متي دوت ما نغرجني شاشي مني جيشي جلتاي سندي بيسا يعني وانت كقف انت بلدي بوال اوكي يادك يا سورة نبتدي وانت انجتشو بربادو ماكي يوج افسان رقوما والله عملي امت ورومو كان اسرك كيستو كان شمراني جابسو واني نافني وانت في مجايو اكا ورومو قفتي متي اكا سياسات دلالني جابسو بربادو اما اللي جيمي قستي رتبا انان قمويتات رئيسي دا يرو جيمي قستي سي منا امارني تتبقتو مالك جدات مالك قوچات مركسي اكما كديمات ارقات روان تيفي كارا سياساتي itti gubata qabanii kara sanii hamilee isii cabsuu barbaadanii kanaaf murtee irra geettan jajjabduu fudhachuu qabda yeroon illee gabaabbateera erga ta'e dhiisus haa ta'u hirmaachuu hundi namaa sheer godhaati giftaroota gurguddaallee fidaa irratti mari'adha isiin akka nu jalaan cabne nuuf ija kenna kanuman jedhan galatoomaa hin bu'aan. Ulfaadhu giftii ana ulfaadhu galatoomi jalataa itti kan deemini qeeqii akka tokko babbadeera qeeqii sirreessi qeecha. Aye, mube ko waan jechuu barbaadu. Aye. Waa tokko wanti si sodaachisu hin jiru wal bira jirra waan jirru namni keenya yaa bakka kun bakka siyaasaati bakka Oromummaati bakka hundi kanaaf waan tufin qabdu wal bira jirra abshiruma
waan naga jiteef galatoomii habibi. Ulfaadhu warri seentanis yaada keessa gaggabaabsaa dubbadhaa. Warri immoo jaleertanu silasiirtanu dhiifama nama kolchaa isin galchaa. Dhaadannaa miti wal malee waan qabnu akkuma Sanraayyaa Abbaa Macaa jedhee kanaaf obsa walii qabaataa warri jaleertanusi warri dhageessaas ayyee. Assalamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee dubbadhu walloo. Aggan juba. Nagaa alhamdulillah. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Ramana assalamu alaikum. Taba kana so. Waalaikum assalam nagaa mu bitu. Assalam. Mary. Sindaga ju. Waalaikum salam. Nagaa ma walloo dubbadhu ko yaada kee dabarfatu. Dhaggeeffannu filis yaada walii kenninee afaan Oromoo ko yaada dabarfachuu qaba. Gubee yeroo tokko bahe. Laala shabakaa kan hin qabne si. Aga isifan mabuke. Walloo shabakaa qabdu ati. Bu'ii deebi. Dhiifama wajjin bu'ii deebi. Nama gaji. Qoy mube yeroo tokko. Maayikitti. Biiftuu dubbadhu. Maayiki. Maayiki. Miiti godhattee si dhageessaa ta'e. Bakka gahaa si dhageessi dubbadhu. Hin sodaatin ilaa yoomii sodaattee harka kannitee dhiisuu yaadaa hin yaadin inuman dhiisin. Isaan leencee darbanii Oromoon baala darbiti. Isaan biyya alaa jiraatanii Oromoon biyya keessa jirti. Akka isaan biyya alaa jiranitti Oromoon biyya alaa jirti. Yoomii ilaa geemitti illee nama sodaattanii dhiisi yaadii akkas jaanii. Akka isaan jaanii ol jettanii akka isaan tahanii ol taatanii harkamuu qabdan Oromoon. Akkasuma akkamuu bee. Akkasii biiftuu Nama kiyyaa sodaatanii geemiif harka kannanii nama sodaatanii geemiif jecha harka kannanii dhaabsisanii lakki inumanuma laallaa akka Oromoon injifatamtee sodaattee wayini sodaatan jaanii isaan achirra dhiichisan hin feene. Ayyee biiftuu kiyyaa yaadni kee bareedaadha. Garuu uumamaa inni beektaa dhugaa dubbachuun firooman kottu waan ta'eef isuma si keessa jiru nu keessa jira. Abadan injifannoo fudhannee hin gallu. Garuu isaa ammoo makii irratti fudhannee hin gallu. Bakka beetti fudhannee galla malee bakka kanatti ija keenyatti hin qoosnu. Garuu akki nuti jirru akkamii? Quba qabnaa ofi guyyaanuma isaa quba qabnaa. Uummanni itti qophaa'aa jira. Maaliif bakki irratti hin dubbatamne? Maaliif itti qophaa'an guyyaanuma isaa quba qabnaa? Uummanni itti qophaa'aa jira. Niyyaa. Maaliif bakki irratti nuti godhadhu niyyaa? Maaliif itti qophaa'an guyyaanuma isaa quba qabnaa? Saniifuu akkamiin beektaa? Sodaachuun qabdu iftuu badeebuu hin qabnu Oromoon waan dandeettii isaatiin bira dhaabbachuu qaban. Inuma taphni kun hafuu hin qabu hangama fayyaadha. Dhagaa makii dhagaa yaada uummataa simila jirraadha. Sirriitti qophaa'amuu qabaanii maa inni beektaa biiftu yoo walitti dubbanne akkasitti baanee qophoofneerra akkasitti qophaa'aa jirra akkasitti qophaa'aa jirra yoo jenne malee akka Yuseen nama nyaatu lammii koo. ulfaadhu biiftu. Sodaattee geemii jechaaf duuba inuman deebiin lolaa'uu bahanii lolanii barrasaa isaan wal afaan dhaabbatanii geemii jecha dhiisuun filadhe maarree filadhe gonkumaa unuman jiin dhiisuman filatin. Ulfaadhu biiftu. Oromoon sodaattee hin beektu. Waalaikum assalaam niyyaa khaliifaa dhiifama nu obsiti ko biiftuu dubbattee dhumatu. Saniifuu sodaattee if duba deebitee qalbiin si cabtee abshir jaani jajjabee isaa malee dhiisifirraa isaan akkas jaan isaan akka jaan akka fedhanaa jaanii isaanii sodaanna moo olola isaanii sodaanna. Ilaa yoomiin nama sodaatanii deemirratti. Biiftuu kiyya amma achirratti maal isin jedhametta yoo itti qophoofnee jenne malee hin injifatamna dhugaatitti maal yoo itti qophoofnee jenne malee hin injifatamna akkamittiin aan jedhe fakkeenyaaf yaanaa fi biiftuun lola deemaa jirra harka duwwaa deemaa jirra. Sigale harka duwwaa deemaa jirra. Diinni immoo qophaa'ee achii nutti dhufaa jira. Dhukaasa tokkoon lamaan keenya lafa buusa sigale. Qophaa'uu qabna. Sigale qophaa'uu qabna. Hundi lamaa qophaa'uu qabna. Qophaa'uu qabna akka isaan guruppii ijaarratanii keessaa wal galmeessinee wal dubbisnee qophaa'uu qabna malee duba deebuu qabnu siin jaaga.
sodaachuun qabnu namni keenyas wal quba qabaatee waan kun ji'a olii beekadhu hanqa itti baalamame. Ji'a dabree jira.